Odaa jalatti dubbiin kan tolu bokkuudhaan malee uleen hin bullu. Haaya tujjaara keenya yaa Fattaahi Razaaqiin maaliif akkana jajjaraan na yaamsiste? Qommee dura makiinaa keessa seenisii fi nima. Haaya mee dubbadhu. Edda manaama takkaan arge. Khayru wa khayraati manaamni tujjaaraa silaayis waanuma addunyaati. Maali fooqii ijaarte moo makiinaa haaree bitte? Aboo dhagayi amma ani wanneen si bira dhufeef nama manaama hiikuu beeku bira akkana geessituufi. Mee dura manaama kana naa himi anaaf. Laal manaamaanii mana guddaa tokko keessa jirra. Mana kana keessa nama hedduu jira. Atii fi Yuuyyaa fi ani tattaa'u jirra. Atii fi Yuuyyaan nyaata kana nyaattan ruuta. Ani immoo nyaata kana niin nyaadhaan jaa. Nyaachuu hin danda'u isinuma laaluu malee. Akkasitti namichi miskiinni tokko labbeek yaa naffee na yaamuu baattaniis an fuunfachaatiin dhufe jee gattaa'eeti isin wajjin nyaachuuf seene. Tujjaara keenya miskiinchichi labbeek yaa naffee na yaamuu baattaniis an fuunfachaatiin dhufe jee gattaa'ee nyaateef nyaata san haati nyaachuu dadhabde kaanaaf Yuuyyaallee nyaachuu jirru. Nyaachuun hin fada ammoo nyaachuu dadhabe isin laala akka ajaa'ibaa kanatti nyaachuu jirtan. Miskiin wallaahi tujjaara keenya way tujjaara ajaa'ibe. Manaama kana anuu siifin hiikaa dhagayi. Haya dubbadhu. Hiikaan manaama kanaa wanni inni garsiisu nyaata san osoo nyaachuu feetuu nyaachuu dadhabuun kee siinqiin teete addunyaa kanarraa qabdu dhumte jechuudha bar. Namni dilli dhufe sanis taasiyaa kee dhufee bar. Naffeen nuti nyaachuu jiru sanis naffee du'a keetiitii bar. Tujjaara keenya khalaas kutuuf deemte jechuudha bar. Rabbi rahmata si haa godhu. Innaa lillaa boo maal odeessita? Duraanuu manaama nama jaalatanii fi maa jaanni maafii si hima akkana maal baay'ata manaama kiyya. Tujjaara keenya mee dubbii tanaatuu laaligaa maal si fakkaata? Silaa nyaata san nu hojii nyaatte namninis dilaa jireeteemi aruuza ture garuu nu hojii nyaachuu hin dandeenye sinqiin teetaa addunyaa dhumtee jechuu akhiramuuf deemta khalaas du'uuf deemta. Rabbi rahmata si haa godhu. I'm sorry. Aboo kiyyaa faanaddoo manaama kiyya akkamiin narraa hiite manaamni akkuma hiitii kan tahaa jaan maafii si hima wayaanumaa qaxaare. Tujjaara keenya hin sodaatin manaamni kun bar khayrumaa fi. Boo khayrii maal odeessita du'uuf deemtanaan jecha manaama kiyya du'an naa hiite khayriin akkanaa maali? Tujjaara keenya akkatti khayrii naa si hima tasgabbaayi garuu du'anuma sodaatta maaliif akkana sodaatta hoo? Du'a wanniin akkana sodaadheef akhiraaf waan takka dalagadheen qabuu bar halkanii fi guyyaa addunyuma jalaan fiigu jiraa bar. Khayrumaa fi hoggaan sin jee na amani. Ati umrii dheertuu jiraachuu ni feetaami? Dawaa umrii dheertuu si jiraachisuun si hima billaa aleek umran xawwiilan narraan jajjaringaa. Aboo dawaan umrii dheertuu nama jiraachisu maali? Billaa aleek naa himi kaa duuba. Wanti umrii si dheeressu kan du'allee sirraa deebisuu danda'u obboleessa kiyya sadaqaadha. Sadaqaa baay'isii kannadhu. Sadaqaan du'a siif dhufte kaansil gootee deebistii beeki. Dila kana sadaqaan jabduudha. Duuba maanii mee maaliin godhuu qaba? Amma isin tujjaaronni huccuun nurraa dhumee jettanii bitattan nuti immoo foonii nurraa dhumee qaqallanne. Dheengadda anaa fi Yuuyyaan ganda keenya osoo dhaabbachuu jirru mucaan xiqqaan takka ummaa isaatiin ummaa foon maalii jee hoggaa gaafatu isa dhageenye deemnee mana foonii dheeyne foonii wajji salfii kaanee dhufne hunoo foon kanaa jennee footoon isa agarsiisne. Duuba amma maal goona? Amma wanni gootu gaafii qaba niyyaa qulqulluudhaan miskiina nyaachisi quubsi. Ammaas isin warri rabbii isinii laaffise miskiina ramadaana qofa osoo hin taane yeroo kaanis yaadadha. Tole amma kana qofa yoo goone ni ga'e jechuudha. Waan biraa yoo tiidaaneeyo. Maashaallah tujjaara keenya rabbiin qalbii si jiisee gaa alhamdulillaahi laal dhagayi nama gurguddaa dulloomee mana taa'u ka ilmaan isaan gargaaruu hin qabne hedduu jira akkasumas yatiima haadha abbaan qabnes hedduu jira isaan kana waan rabbi si laaffiseen gargaari rabbiin sababa isaaniitiin fayyaa mi'ooytuu si kannee umrii dheertuu si jiraachisa billaa aleek. Inshaallah abshir. Ammallee dardara hin fuudhin halaaliin fuudhuu barbaadu bashbashii jira dura anaa fi Yuuyyaa akka ajaa'iba nuuf diggisi nuuf fuusisi dukkaanallee nuuf bani.